عشان ما هركف وني أكم جرت جالتن تو تداو تو تكو بك جرت مرتي نجيني كويسي ناك أبو جتة إجانا رأسكما برتا ميجا فيديو اسم برسي سوفيجا هو بنو قدير رارجا شو دن دي سنجلين يا دي توكو كبر إيدو فينجرا إجانا متروي فيديو كيني هرأس كان توجا يروه الكل نمتي سهلا شمريتك أكم قوتني والكل نمتي يروه هندا أراتو في يهدو كان يندقني راوتشو أكمتي نكادن ديسان كان يسيني فقودو تا إغان ورود شمراني يروه الكل نمتي كيسالا غمتشو هما كيسا سينسيسون والكل نمتي كيسا نتيانو في غابا إمرتي ساكتي بيكا مادا سبب بيليساس إغا ترتيو الكل نمتي سهلا رات إغا شمرين كون كان فيديني شيهن قوتا منيف يوكين كان ينقمن نيو تاتي شمري كان برتقة والكونمتين يسين ولين راوة تمو كان ينبر بعد مني في كان فايدة كيو هين كبانة يمكن هي كذا كيو كان هين كبانة تو واندن دوف أو في كان هو قدر أنا جاون تكان راوة شو أنا كبدنيف إجان فيديو كان أتجف شو أنا جاون متنو كيسن فوي سودان ديسو سنين جتاعا تاريخا نمون قناتي كفاريا تاتنيو جراتن ويلكم بعنا جان لفتن فيديو لي برسيسو الدادا كان عجب ما تسيندربن القناة لو جلس هنودن إيجا لالتني بودا يوسيني تزوجك فجع لايك وسبسكرايب يا كان قوت أني سينجا فجأة أما كالتي من غير ما تريك نهار راتينج يا نولي فرا إجان شمريت كولينجا جرو الكلام تي تسينون درجة وانتوني رعوته مك أبان باين جرو sababbi nisaas ga warroon shamarranii ga akkuma beekamu ga walqunnamti saalaatiin osoo hin taane wantoota sana dura jiranii fi ga sana booda wantoota godhamaniin gammachuu baay'ee kan argatan ta'uu isaanii beekamaadha fakkeenyaaf ga walqunnamti saalaa dura wantoota godhamuu qabu shamarreen hundi ga kan barbaadanii fi ga kan jaallatan garuu immoo ga kan afaanii baasanii hin dubbanne inni jalqabaa maalinni ispoortiiwwan shamarranii adda addaa baasanii beekuu fi tuquu danda'uudha wanta kana gaa viidiyoowwan adda addaa keessatti gaa irra deddeebitanii dhaga'uu dandeessu bakkeewwan miira walqunnamtii saalaa shamarranii kakaasan yookiin immoo dadammaqsan bakkeewwan hedduun jiru fakkeenyaaf egaa eeriyaa naannoo morma ishee bakka taa'umsaa ishee daallee yookiin immoo taafaa ishee ispeeshaalii karaa keessaatiin jechuudha gurra ishee fi akkasumas egaa eeriyaawwan kana fakkaatan fayyadamuun egaa miira walqunnamtii ishee dabaluu ni dandeessu kanaafuu egaa teeknikoota kana fayyadamuudhaan egaa naannoo miira walqunnamtii kana adda baafattee sirriitti egaa yeroo tuttuqtuun gammachuu kanaan dura argitee hin beekne keessa waan seensistuuniif walqunnamtiin si waliin raawwatte kun egaa walqunnamtii yeroo hundumaa yaadatamuu fi kan dharraamu ta'ee itti fufaa jechuudha. kanaafuu bakkeewwan kana gaa access gochuudhaaf fakkeenyaaf morma ishee akkam godheetanidha kan tuquu danda'u yoo jettan egaa yeroo hidhii keessa wal dhungattanitti ofirra keessanii waan dhungattaniif egaa harka keessan gara dugda ishee naannessuudhaan eeriyaa naannoo rifeensa ishee fiigaa naannoo gurra ishee irratti argaman suuta jettanii tuttuquu ni dandeessu sa'aatii kanatti egaa wanti raawwattan kun egaa baay'ee miira keessa wanta nama seensisu waan ta'eef egaa yeroo biraas egaa akkasitti bakkeewwan kana tuttuqaa akka gammachiistaniin waan amantuuf wanta kana egaa gonkumaa irraanfachuun isinirra hin jiraatu jechuudha wanti inni biraa kan dagatamuu hin qabne maalinni warroonni dhiiraa fileksibil ta'uu danda'u qabdu shamarran walqunnamtii saalaa irratti egaa akka barbaadanitti naanna'aa sosocho'aa waan kana dalaguu barbaadu dhiironni baay'een garuu egaa ishee shamarree jalaan ka'anii yeroo walqunnamtii raawwatanitti kan hin kaanee fi uffaatina isaanii guutuu egaa kan itti fe'an ta'uun isaa beekamaadha. haa ta'u malee garuu egaa shamarreen tokko walqunnamtii baay'ee mijataa fi yoomiyyuu kan si hin daganne ishee waliin raawwachuu yoo barbaadde egaa wanti raawwachuu qabdu inni ijoon maalinni daftee osoo hin taane intarvaalota adda addaatiin egaa poozishinoota jijjiiruu danda'u qabda fakkeenyaaf ishee irraan taatee dhungachaanii kan jirtu yoo taate daqiiqaa xiqqoo boodammoo egaa wanti kun egaa waan itti toluu dhiisuu danda'uuf haga dandeessatti egaa ishee immoo bakka jijjiirteeni yookiin immoo cinaadhaan wal bira rafaa yookiin ishee bakka jijjiirteeni ofirra gochaa akkas gochaa egaa yoo dhungatteen qulqullamtii shamarreen kun yoomiyyuu hin daganne fi kan dharraatu gochuu ni dandeessa sababiin isaas egaa loodii kee yookiin immoo ulfaatina kee shamarree sana irratti yeroo turu yookiin yeroo feetu baay'ee waan ishee cinquuf konsentireeshinii ishee egaa qulqullamtii saalaa kanarratti osoo hin taane waa'ee ulfaatina qaama kee kanarratti waan ta'uuf qulqullamtiin ati raawwattu gammachiisa ta'uu dhiisuu danda'a kanaafuu egaa poozishinoota adda addaa
jijjiiraa yeroo wal qunnamtii raawwattu garuu immoo yeroo biraas isheen fedhii isheetiin poozishinoota adda addaa raawwachuudhaaf fedhii waan sitti agarsiistuuf wal qunnamtii fooyyaa akka gootanii fi akkasumas dhiira warroonni shamarranii barbaadan ta'uu kan si dandeessisu waan ta'eef egaa poozishinoota wal qunnamtii saalaa jijjiiraa shamarree kana gammachiisuu yaaluu danda'uudha qabdaa jechuudha. Inni biraa miira walqunnamtii saalaa kakaasu qabaachuu qabda. Gara walqunnamtii saalaatti osoo hin seeniin dura egaa wantoota fedhii ishee kakaasan raawwachuu danda'u qabda. Fakkeenyaaf leevelii guddaadha miira fedhii ishee kan kakaasu keessaa luka ishee naannoo jilba ishee fi achii gad jiru isaa gad kan jiru dhungachuudha jechuudha. Wanti kun egaa akkuma beekamu biyya keenya keessatti egaa baay'ee hin baratamne haa ta'u malee garuu egaa shamarree kana egaa akkasitti gad jettee yeroo dhungattuun miirrii fi jaalalli ati isheedhaaf qabdu egaa guddaa ta'uu isaa egaa sirraa waan sirriitti hubattuuf yookiin waan ifa ta'uufiif sa'aatii kanatti egaa isheen miira walqunnamtii ishee egaa homaa gaaffii tokko malee qaama ishee guutuu dabarsitee guutummaatti siif kenniti. Kanaafuu egaa walqunnamtii saalaa yeroo raawwattutti sa'aatii isa duraa irratti yookiin osoo walqunnamtii raawwatiin jechuudha turtii isa duraa irratti miira walqunnamtii saalaa shamarree kanaa egaa leevelii guddaadhaan dabaluu danda'uu qabda. Dabalatees egaa qaama ishee tuttuquu fi sukkuumuun egaa walqunnamtii raawwattu irratti egaa gahee guddaa waan taphatuuf wanti raawwachuu qabdu egaa maalinni. Luka ishee dhungachaa morma ishee dhungachaa ifin egaati egaa miirri fedhii raawwachuuf barbaaduun kee egaa yoo dabaleeyyuu ishee gara fedhii hamaa keessa osoo hin seensisiin egaa sa'aatii yookiin immoo turtii dheeraa fudhattee egaa miira ishee walqunnamtiif akka humnaa ol kaa'u gochuu qabda. Eerootii kan jedhamu egaa haalli ittiin ishee egaa tuttuqanii walqunnamtiif qophii itti taasisan jira. Qaamni kee egaa qaama ishee suuta jedhee egaa qaama ishee haala bareedaadhaanidha egaa tuquu kan qabu ulfaatina qaama kee egaa guutummaatti shamarree kanarratti egaa fe'amuu hin qabu. Yoo danda'ame egaa isheen shamarree kun egaa mudhii ishee ol egaa uffata ishee egaa baastee atis mudhii kee ol uffata kee baastee qaamni keessan wal tuttuqaa yeroo deemu egaa yoo baay'ee danda'ame immoo isheen paantii qofa uffattee atis egaa paantii qofa godhattee egaa qaamni keessan guutummaatti guutuutti wal tuttuqaa kan ho'aa deemu yoo ta'e miirri walqunnamtii saalaa shamarree kanaa egaa baay'ee waan dabaluuf walqunnamtii yoomiyyuu dagachuu hin dandeenye akka raawwattuuf egaa ati salphaatti gargaaruun ni dandeessa jechuudha. Karaa kanaan inni biraan muudii ishee yookiin immoo maal akka barbaaddu fedhii ishee sirriitti hubachuudha yookiin adda baafachuudha. Yeroo baay'ee egaa shamarran walqunnamtii irratti egaa inni dhiiraa ishee irra taa'ee kan raawwachaa jiru yoo ta'e tariigaa nan raawwii poozishinii haa jijjiirru jechuudhaaf egaa yoo itti ulfaate boodii laangweejii adda addaa fayyadamuu dandeessi. Kanaafuu fakkeenyaaf yookaan haalli qilleensa itti baastu egaa jijjiiramee fi akkasumas egaa amala akka cinqamuu wayyoo irratti agartee daftee boodii laangweejii ishee egaa haala kanaan hubachuudhaan wanta isheen hin barbaanne yookiin immoo itti hin tolle irraa fagaachuu danda'uu qabda jechuudha. Akka waliigalaatti egaa walqunnamtii shamarree tokko waliin gootan baay'ee bareedaa fi gammachiisaa akka ta'u yoo barbaadde yookiin gochuudhaaf egaa turtii walqunnamtii saalaa dura jiru irratti turtii yeroo dheeraa fudhattanii taphawwan adda addaa waliin raawwachuu danda'uu qabdu. Akkasumas walqunnamtii saalaa irratti egaa miira walqunnamtii shamarree kanaa haala baay'ee suuta jedheen sirriitti egaa kaastee booda gara walqunnamtiitti yoo seentan egaa baay'ee gaarii ta'an jedha. Egaan kabajamtoota daawwattoota koo viidiyoo keenya irraa asuma irratti goolabeetiin jira. Haga ammaatti waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa.